Aisyah marga fune kam jirtu kaba jam to tor dokto ta kenya wala bu manis ne tor kira odu yero kana kam nu kaba ne sini dan ne tu jira dur sama to ti odu para to noro mo torba university bonga ira sama boro ma sani ti faria tamani aje chan na mota na gahi dato ta motu ma tinil maro romo rati ra wotu itu ma fufe jira na ando ti gira ke seti sama ba bela na mo ni lubu da banda bala jira chu da bilen gar gar sa himani ru kan ne nje dan ma to ti odu kenya yero kana kaba ne dian ne da amma odu ballinan barattoonni oromoo torba yuunivarsiitii boongaa irraa saba boorummaa isaaniitiif hariyatamanii barattoonni oromoo yuunivarsiitii boongaa baratan haala hamaa keessa jiraachuu odeeffannoon achi arganne addeesseera. Akka barattoonni oromoo yuunivarsiitii boongaa jedhanitti humni waraanaa mooraa yuunivarsiitii boongaatti seenuun barattoota oromoo jumlaan mana hidhaatti guuraa jira. Fulbaana 13 bara 2021 humni waraanaa kun mana dhaa irraa gara mooraa yuunivarsiitichaatti deebisuun barattoonni kunneen meeshaa qaban hunda fudhatanii akka ba'an erga godhee booda konkolaataa waraanaan gara buufata poolisii geessuun akka isaan boongaa lakkisanii ba'an akeekkachiisu nuuf himaniiru. Barattoonni Oromoo sababa tokko malee Oromummaan yakkamanii mooraa yuunivarsiitii boongaa irraa ayyataman kunneen barataa Abbaa Ejjetaa, barataa Qalbeessaa Soorii, barataa Boonaa Soorii, barataa Qajeelaa Habtaamuu, barataa Zaakaariyaas Margaa, barataa Dabalaa Waaqjiraa fi barataa Iyyoob Salamoon ta'uun beekameera. Barattoonni Oromoo yuunivarsiitiiwwan Oromiyaan ala jiran bakkoota hedduutti dararaan kan irra gahaa jiru yoo ta'u, mooraa yuunivarsiitii Jijjigaa keessatti barattoonni Oromoo rakkoo hamaa keessatti kan argaman ta'uu gabaasuun keenya ni yaadatama. Ajjeechaan namoota nagaa hidhattoota mootummaatiin ilmaan Oromoo irratti raawwatu ittuma fufee jira. Lixa Shaggar keessatti obbo Taajjabee Goondee kan jedhaman magaalaa Burraayyuutii qabamanii erga hidhamanii booda ginda barat keessatti ajjeefamuun reenfi isaanii gatamuun himameera. Waraana mootummaan ilmaan Oromoo bakka adda addaatti ajjeefamuu kan himatu uummanni ajjeechaawwan gahaa jiraniif qaamni gaafatama fudhatu dhabamuun daraanuu kan uummata dallansiisaa jiru ta'uun beekameera. Yeroo garaagaraatti aanaalee Lixa Shaggar keessa namoota nagaa maqaa mormitoota deeggartan jedhuun qabanii erga mana hidhaa geessaniin booda halkan halkan ajjeesanii reenfa bakkeetti gatuun hojii baramaa humnoota mootummaa ta'ee jira. Ajjeechaa wal fakkaataadhaan kaaba Oromiyaa Walloo aanaa Artummaa Furseetti waraanni murna abbaa irree mootummaa Itoophiyaa nama maqaan Ahmad Seyid jedhamu manaa baasee ajjeesee gatu maatiin himaniiru. Kaaba Oromiyaa Walloo aanaa Artummaa Fursii ganda Qalloo jedhamu keessatti halkan fulbaana 14/2021 qaamni murna piipii nama Ahmad Seyid jedhamu ni barbaadamta jechuun bilbilaan mana jireenyaa isaatii baasanii ajjeesuun horii qonnaa keessatti gatuu jiraattoonni himaniiru. Ahmad Seyid halkan fulbaana 14/2021 manaa baafamee ajjeefamee kan gatame yoo ta'u, barbaacha uummanni naannoo taasiseen fulbaana 15/2021 reenfisaa lafa qonnaa keessaa argamuu maddeen keenya gabaasaniiru. Dhaabbileen mirga namummaas waraana mootummaa Itoophiyaa irratti akka mirga namummaa raawwachuu kan hiran yoo ta'u, mirgi lammiilee meeshaa maleeyyii akka eegamuuf yeroo adda addaatti gaafataniiru. Naannoo Tigraay keessatti sababa beelaan namoonni lubbuu dhaban dabalaa jiraachuu dhaabbileen gargaarsaa himani. Erga ji'a sadaasaa darbe waraanni ifaan mootummaa naannoo Tigraay fi mootummaa federaalaa Itoophiyaa gidduutti eegale as biyyattiin raafama siyaasaa qofaa otoo hin taane gaaga'ama dinagdee amaa keessatti kuftee jirti. Lola baatilee 10 oliif keessummeessaa kan jirtu kaaba Itoophiyaa naannoo Tigraay keessatti sababa beelaan duutii uummataa guyyaa guyyaan dabalaa akka jiru dhaabbileen gargaarsa atattamaa beeksisanii jiru. Beela uummataa gaaga'aa jiru damdamachiisuuf dhaabbileen gargaarsa namoomaa idil-addunyaa tattaaffii adda addaa yeroo garaagaraattis taasisaa turaniiru. Danqaawwan mootummaa Itoophiyaatiin dhiyeessii irratti mudate irraa kan ka'e gargaarsi yeroo barbaachisutti jiraattota qaqqabuu dhabuun namoota baay'ee balaa beelaaf akka saaxiles dhaabbileen kunniin himaniiru. Sababa kanaanis namoonni dhibbootaan lakkaa'aman naannoo Tigraay keessaa akka du'aa jiran gabaafamaa jira. Mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin konkolaattonni gargaarsa fe'anii gara naannoo Tigraayitti imalaa turan achumaan hafuu isaanii beeksiseera. Kana malees sochiin balalii xiyyaaraa naannoo Tigraay keessatti jalqabuun madda yaaddoo mootummaa Itoophiyaa isa guddaa ta'uu isaa waajjirri ministeera muummee Itoophiyaa ibsa baase keessatti hubachiiseera. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenyaa walabummaanis neetworkii irraa oduu yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne san gammaa ture. Qophiilee keenyaa hafan waliin turtii gaarii jenna.